Mali nagpudurani. Adani Namarra singgapan niyan. Adani Namarra singgapan niyan. Adani nambe na kayo. Namarra singgapan niyan. Sumabi Nuruddin wal ko ba kapten? Ano to ko Si ora? Nuruddin wal ko ba kapten? Waling na gotan. Waling na buatan. Sumabi Nuruddin wal ko ba kapten? Wal ko ba kapten yu? Wal ko ba kapten? Wal isilachuu wal ko ba kapten? Yo wal ko man gabaanne mana isaa dhuftee nagaabate afaan nagayatiin. Si deebisanii maal abbaa keessatti masala bitamma. Maal naa deebi. Himbee kun intaltii fi na dhufte. Yaamu. Pasal kulit kurang. Kisaalan. Buusa saa kana. Hai, asal tu. Dagaa. Olin kain. Olin kain. Aku jalan. Olin kain. Mata shiftoota harka jira. Laal shifta taatanii miti. Waan beetan ta'a. Akka beetan ta'a. Akka beetan. Hangamma isin harka inni isin harka jiru kana silaa'u an isin harkaa baasee isin harka kiyyan ni seentanii yaa daraartu ati as teessee baariin nama bittee asii adanitti dayitee qabsiifteemi funduqa isaa jiru. Baar funduqa dayitee qabsiifte. Naafiisi tokkumaa jiraata magaalaa kana keessa. Naafiisi tokkumaa jiraata magaalaa kana keessa. Walitti gabbaanee gaa naafeeti tokkumaa jiraata. As teessee mee wanni namatti bittuuf maalitti qabdi? Ati sinfuunee duraan gaafa duratti dhuftu gartee ni rakkate rakkoosaa tanaan isa furaa ani akkanumatti hin godheefi rabbiif jechaan godheef jechaa turte. As deebiteeti amma namatti bittee maallaqa itti qabdaami. Maallaqa itti qabsan anuu irraa hin kafala maallaqa itti qabsan. Maallaqa hanga itti qabsan maallaqa biyya tanaa waan ati gartee irraa qabsan anuu irraa hin kafala. Wanni namatti bittee asiichitti qabsiiftee nama tumsiiftuuf kun maali? Wal harkuuf jiran naafeeti magaalaa tana keessa tokkumaa jiraata. Namatti bitteeti jala deemtee as teessee akkas gooteemi wal harkuuf jiraanna biyya tana keessa yaa ammaa numaa jiraata yaa ammaa sumaa jiraata. Kanumaafuu ani as keessatti si barbaadee bakka ati jirtu si baasee yoonan qabee gartee baar si gad hin dhiisisin annamaa miti diraartu annamaa miti. Duraan ani gartee nama tokko hin tuquu nama dhiiseetiin jira jeetiin taa'u jira. Ati amma roorroo guddoodha irratti ooftee baar bakka inni jiru sanitti as teessee achitti namatti gooteemi siin namatti biti. Ati yoo as keessa nagelaa baate magaalaa keessa nagelaa baate naafiisi tokkumaa jiraata. Ammoo gurbaa Hassan Jaaniin gadhiifta. Gadiin si dhiisisaa. Ansi gadhiisisuudhaaf qophiirraan jira. Guyyaa muraasa keessatti yoo xiqqaate yoonan daawwattoota keenya yoonan baar bakka inni jiruu fi faana isaa sagalee isaa isiniin dhageessisu ta'ammaas akkaan isin dhageessu niin beeka jala dalageetiin diraartuu qabee as keessatti diraartuu magaalaa kana keessa qabee akkachii gartee uumma san gadhiisisiiftu godhuuf ta'a. Akkasitti nama meeqaan qabdanii lubbuutti dhibdan. Inninuu baarii isinumarraa dalaguu ta'a. Garuu amma inshaallah ni ba'a akka inni ba'u bakkaan jiru tana taa'eetiin achitti akka ba'u godhuu danda'a. Ammoo daraartuu tashiftoota hattoota hassanfaa itti bittisan maallaqaaf jecha itti bittisan qabee akkaan godhuu taa'u wal harkuu jiran. Ammoo Hassan ati viidiyoo tana ni agarta qilleensarra yoo hin agariinis an ifiinsi garsiisu ta'a. Ati anan garree mee seenaa tiyya na duuba qoradhu Hassan ati ammoo baar abbaa miskiinaa
baar nama akkas godhanii miti. Nama akkas godhanii miti. Gartee nama isin harka jiraatee duuba maal na goota? Maal na goota isin jechuun jira? Maal na goota isin jechuun jira? Niin dhaga'an. Niin harkaa. Maal na goota? Waa takkaas hin gootu baar. Waa takkaas godhuu hin dandeenye. Waa takkaas godhuu hin dandeenye. Ammoo si harkaa niin baasa akkaan itti baasu niin beeka. Ammoo gaaf tokko gaafan harka seente ani gocha kana hunda sirraa hin kabaluu ta'a. Daraartuun maaliif Fatiyaan maallaqa siifiin kabalaa naas sii kafala. Daraartuu barbaadeetiin sii kafalaa maallaqa naa dhaabbadhu naaf eeggadhu naaf afadhu jetteen san diddeeti amma maallaqi amma naa kafaltu malee ammattiin maallaqi jabadha ammattiin sirraa fedha maallaqi jettee amma daytee baar jala direeddee asii kaatee asii ilaangachatti bakka inni deemutti namatti bittee qabsiiftee ni seentanii akkaatti harka isin naqu niin beeka barbaada kee daraartu ittiin jira ani magaalaa keetti hin teenye eegaan viidiyoo sana harkee booda deemuttiin jira bakka ati galtu mee maal anafatin mana hunda jijjiirrattee magaalaa keessatti bakka duraan hunda dhiiftee bakka biraa jiraachuu jirta si jiraan dalagu jira si jiraan deemee anammaa asii si qabee harka kiyyaatti seennaan daraartu gartee baar siin baasisa bakka inni jiru akka uummanni shiftaanati gartee itti gootee jala direettee asiichi qabsiifte bakka inni jirutti direettee qabsiifte kanatti akkanatti waa siin haftu maallaqa Fatiyaan si dubbattee jirti maallaqa kee kana naasii kabalaa daraartu siin jettee jirti ati duuba dirqiin si fuudha yoo sin peene jaalaltii dirqiin taatu daraartu jaalaltii yoo gab lama taate waliin mi'ooyitii jette Oromoon jaalala gam tokko taati jaalattu an sin fedhuu si jechaa jira baal dirqiidha ati dirqumaan ammaan tana kayni kaan godhadhuu baal jettee baarsi dhiibnaan as deebitee baar namatti bittee namaan maallaqa baltee akkamitti namatti bichisiifta ati wanni irraa qabdu baar jaalateen qabu wanni irraa qabdu maallaqa gaafa nabbaabte san maallaqa san gaafa san gartee niin kabaladheettee hin baafne ammaas garagaltee maallaqa ganaa kafalaa jette maallaqa keessiif kafallaa Fatiyaan siin jette maallaqa nuti wali gugguurreeti maallaqa hangaati qabsan kafallan as keessaa namatti hin barbaannu as keessaa wali gugguurreeti kafalla maaliif namatti bitta wanni namatti bittuuf maali baaritti hattoota akka keetii san uummanni hattoonni san na harka nama seenan ani baariif lubbuu tiisanaan dabarsaaf baar nama gartee akkasin na cinaa dhaabbatee na wallaanee na fayyisee deebi'aan namattuu na hidee naman na hidee nama hamtu akkasiisan godhanii anuun hin sheene atummaan tunu daraartu booda sheenaa uftees maalumaaf hin gartee ummata kana gartee baar kanatti qaceelchaa ni sheenu taatu matummaan keetu sheenaatti qabuuta amma immoo yeroo amma jirru tanarraa kaatee anammaan tana barbaada kee laal burkaan hin buuse burkaan hin buuse magaalaa kee deemeetiin manni hin dhaqin bakkaan hin dhaqin si jala deemeetiin wanna godhu jira baasu jira akka Hassan Sunfaan gadhiisan ammaa asirraa akka uummata shiftootatti bitanitti akka gadhiisan godhuu baannaan waan hin ansi godhuu taa'u baar akka gadhiisan godhuu baannaan waan hin ansi godhuu taa'u wallaalla ammooti ani deemeetiin bee daraartuu barbaadee qabee akka baar gadhiisan niin godhaa osoo olleen bulleen godhaa daawwattoota keenya hafuura baar isiniin dhageessa bakka inni jiru kanumaafuu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh